Muhammad hojii isaa jala deemu ture maal akka hojjetu maal akka godhu laalu ture jechu namni tokko gaafa nama tokko ansi deeggaruun ture barjattan Jawaar Muhammad an deeggaraahin ture an sababa khayri fi samura defa warrajo jira Jawaar Muhammad an sababa kan kibar harkan kitaba kan ki qarshi meeqan bite warrajo jira obbaleysa khiya Jawaar Muhammad yo khadiya gartute hojiile isaa yo khadiya gartute akkamitti nama ajjeesaa itti dubbattariyaati nama Jawaar Muhammad deeggaru yote nama tokko deeggaru hojiilee isaa san gaafa deeggaru nama sani ol ta'uu qaba takkin akka isaa san hojii isaa saniin waan isa san nama san fakkaatu hojjetu qaba jechuudha gaafa nama deeggartan akkasii bar gaafa nama tokko deeggartan artiistii isaa ta'u sheeka isaa ta'u deeggaraa nama sanii gaafa taatan ati waan nama san fakkaatu waan bareedaa waan nama san boonsu hojjetu qabda malee ansi deeggaruun ture akkasuma nagootaan hin ta'u obboleessa khiyya haqaan deema jechuun ilmi namaa kuni nama ta'e akka ati yaanne takkatti hin beeknetti jechuudha. Seenee namni hundi ilmi namaa hundi qulqulluu miti beekadha nama ajjeessu irratti kana godhaa osoo hin ta'in bakka ana jira miti bakka namni sammuun isaa hunnagiyaa hin ta'u wanti kun maaliif jennaan miidiyaa kanarratti asirra jira nutis tiktaakuma kanarra jira warri nama ajjeesisa sumarra jira warri ajjeesisa sumarra jira hundi henya sumarra jira isanii galee so nagaru በጣም ከባድ ነው ገባችሁ እንኳን ፖስተምቴ እራ መግለጫ ከኑ ምት ወበለሰ ከየ ፖስት እረ ጎደምቴ ሃጎ ገዲቱ መጨልሲታይ ዮጊን ኮታ ነቀባ አማ ቢከን ጅሮቴ ዮ ካወንቴ ቹታቴ መሌ ፖስት ጎደምቴ ሸከማስተ የከማ ሸከማን ተኮ ፖስት ጎደምቴ ጀቻ ዱበቴ ፖስት ዮ ጎደምቴ wanti abraarraate numa abukaatoo dhaabbannafa warrajahu jira bar dhaabbanneeti suuraa keenya akka nu kaayisuuna maallaqaan fa kafallee obboleessa khiya Jawaar Muhammadin beetu jechuudhaati qabsoo kana keessatti ati qabsoo keessa Jawaar Muhammad arra baratte jechuudha Jawaar waliin nyaanne waliin dhuyne saayibaa waan jedhamu jiru Jawaar biratti haqa qabatee deema Jawaar Muhammad badiinsa sirratti arkee taanaan tillaxxafe yallash yaaddamesh jechuudha yaa dhugaan isinitti meechu hin beeytanii na fakkaatan Jawaar Muhammad nuti nama joollummaa keenya Jawaar Muhammad hojii isaa jala deemu ture maal akka hojjetu maal akka godhu laalu ture jechuudha namni tokko gaafa nama tokko ansi deeggaruun ture barjattan Jawaar Muhammad an deeggaraahin ture an sababa khayri fi samura defa warrajo jira Jawaar Muhammad an sababa kan kibar harkan kitaba kan ki qarshi meeqan bite warrajo jira obbaleysa khiya Jawaar Muhammad yo khadiya gartute hojiile isaa yo khadiya gartute akkamitti nama ajjeesaa itti dubbattariyaati nama Jawaar Muhammad deeggaru yote nama tokko deeggaru hojiilee isaa san gaafa deeggaru nama sani ol ta'uu qaba takkin akka isaa san hojii isaa saniin waan isa san nama san fakkaatu hojjetu qaba jechuudha gaafa nama deeggartan akkasii bar gaafa nama tokko deeggartan artiistii isaa ta'u sheeka isaa ta'u deeggaraa nama sanii gaafa taatan ati waan nama san fakkaatu waan bareedaa waan nama san boonsu hojjetu qabda malee ansi deeggaruun ture akkasuma nagootaan hin ta'u obboleessa khiyya haqaan deema haajiin haqaan deema haqaan maxxanfamaa jechuudha yaa so akkasi ummata keenya maabraaree artistu wallahi maabraarraa kananii kun culul godhamee qabamaa jira namni keenya qabamaa jira jechuudha maabraaree maasxata yasfallegan baqa badii balleessitee badii tandeessanitti beeki badii kan kee dhumate yoo hin balleessineewu marrajaan kiyya sobaan na poosatame illee jette dhuftee rasuul sallallahu alaihi wasallam tuje callise me afaan kanaan akkatti golee usuun bareedaadha wallahi wanta akkaniin sirreessatti balleessu jira obboleesso namni nin sirreessatti namaafin sagalee taatti ummataafin sagalee taatti waa balleessaa jira gaariin godhatti badaa taatee mul'atta jechuudha sinigalee kanaafu bakka abraarraawun hin barbaachisu nuti kan barbaannu amma miskiinni akka hin duune miskiinni akka hin achi keessa cunqurfanii qabanii akka hin qalamneedha bakka qalamuun sun dhaabbataa jirti waan ta'eef ummanni keenya miskiinni bobbee akka galuuf ati poosatamuun rakkoon qabu sigalee qabamtee hidhamuun rakkoon qabu maaliif miskiinni nu du'aa jira haati ilmoo ofii reefka isaa osoo arkin garaa sabbataan hidhattee mana keessa booyaa jirti okay reefkaan arkin ilmoo isii akka hoolatti qabamee qalame
waan sammuun keessaa naman baane waan haati dhaltee miti nutu akka nama tokkotti namummaanu namatti dhagaamudha. Kanaafuu post godhamuun kan kee hidhamuun kan kee qabamuun kan kee wanti abraarraatee lakkii kun sirrii miti jechuun barbaachisu jechuudha. Sinigalee ani akkana isin kun dhaamsa obbolummaati jechuudha. Waan biraatiif dhaamsa obbolummaa caljaati nutu amma akkanatti lallaalaa jirra Jawaarraa akkatti. Enne jechuudha. Kanatti ilaal obboleessoo hirriba dhabnee jira nutu matanyaatu raasuu haqqatoon bakka hunoo akkamatti jenneetu mana akkana jennee. Edit faa godhanii kun ijoolleen TikTok irratti edit faa godhanii na postatanii postuudhaan hay dhuguun sirriin postatanii faa jendee meedhaan beeka dhaabadii akkan goone uummatni Oromoo guutuun ni beeka. Anis ni beeka bargaru ilmi namaa waan sirreessatti waa balleessuu danda'an isin hin jee. Aniin tuni sagaleen taatti yoo waa balleesse illee rabbiitu beeka hin beemiti akkasii bar jechuu barbaadeeti maabraaraa attistu tokko najaaba hundeemu. Alhamdulillah rabbil alamin wanti amma deemaa jiru bareedaadha. Miskiinni dalagatee akka galuuf bexaam itti jechuudha. Maaki of shakkitee yoo nama qabe nama gadi hin dhiisu maal taatan seezen isa Jawaar hin beektan isa obboleessoo hay samaal taatan isin uummanni kun obboleeyyan kiyya jalaa hin baatu siin jee barsi jalaa hin hafu bar kuni waan takkaan waan guyyaa sadii TikTokera seetan isa Jawaar Mohammed TikTokii gubbarratti ajandaa guyyaa sadii haasee dhiisisu ni fakkaate Jawaar Mohammed moo isin Jawaar Mohammed kana hin beektan isa na dhibaa jirtanii bar hin beektanii Jawaar Mohammed waggaa meeqa deeggarree waggaa meeqa jala turree bar ajandaa TikTokii nuti asii guyyaa sadii dubbannee dhiisnu isin fakkaate dubbiin inni qabee ta'an hay sira uummanni oommaadde guddiidha bar naa himachoo wallahi haala waan bareedaadha kuni wanta inni godhu jiru irratti namni kamuu hin deeggarre jechuudha. Namni kamuu kan duraan Jawaarillee hin deeggarre illee wanti amma godhamu jiru irratti namni hin deeggarre hin jiru. Maaliif jennaan waan sirrii godhaa jira. Waan sirrii jechuudha wallahi wabillahi waan sirrii achi qabii as qabii kan hin qabne jechuudha. ትክክለኛ ነገር ነው። ስለዛ go ahead itti afufu dus niteenye laala jechuudha. yaa nutis warra agaruu warra anqa babbeenu Facebook kan irratti illee post godhanna jechuudha. Warra agarginu warra akka saafi maal maakiitu na kanne jeesa ay saafi nama ko balchiisaa bar wallahi miqaalachisun diitna godhee na kanne naan jeebar yaa obboleessa kiyya wanti idiitte hin jiru wallahi waanuma inni dubbatee barre hin dubbanne guys dubbatee jira bar miira keessa seenee ruuza quufee dubbatee qofan qabu inni gisee dubbatu ay yenyaal sokko toleebi osoma gaddaa tureyyuu samooni kana akkam bakka TikTokiin aguma samoona kanaatu natti toleen beeku. Bara leo deemaa inni beektaa dhiini miskiinaa tokko dhiini miskiinaa amma nama warri nama qalee kuni maybe kaameeraa duubatti nama hedduu miskiina hedduu dhahanii saamanii ajjeesuu danda'an si galee dhiini kuni ofiin deemeetu malaan ofiin deemeetuma ofii maabar dhiini kun si galee miti. Dhugaadha kana majjeesise akka onno gurbaa tokkotu beektaa konkolaataa qaba abbaa isaatiin faazar araqee ጭነት አግኝቻለሁ የጫነ የሚጠጣ ማለት አሌክስ የጫነ የሚጠጣ አንድ ነው ነኝ አሌክስ ቢዲሳ አይ ነው መብራት ይኩኒ ፎቶ የሰረካት ነፈካ ማክሻ ከም ጅርተነጋ አልহামዱሊላህ ነጋ አቦ